Yooyaa ashama harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota qaqqaalii ilmaan Oromoo sadarkaa idil addunyaatti argamtan nageenyi kennawwan iddoo isin jirtanitti isin argamu isin jechuu barbaada. Egaa kanatti taasisee dhimmoota haala yeroo irratti qabxiiwwan sadii afurii tokko tuttuqee yaada sheer isin gochuu barbaada. Aga tokko wal hubachiisuu jechuudha. Egaa hundi keessan akkuma beektan mootummaan sirna nafxanyaa leellisuu yookaan immoo olaantummaa saba tokko uummata tokko aadaa fi afaan seenaa fi duudhaa gartuu tokko garee tokko yookaan illiitii tokkootiif wixxifachaa jiru kun miidiyaalee sirnoota darban keessatti olaantummaa qaban miidiyoota dhibbaatammoota lakkaawwaman irratti olola siyaasaa fi of jajjabeessuun mootummaan kun oofaa jiru lammiilee biyyattii akka isaan abdiin kutanne mootummaa kanarraa fi sirna kanarraa akka isaan abdiin kutanne gochaa jiru maal fakkaata kan jedhuu fi qoqqobbii mootummaan bulchiinsi Joo Baayiden mootummaan Ameerikaa mootummaa Itoophiyaa irra kaa'ee keessattuu meeshaalee waraanaa karaa seera alaatiinis haa ta'uuti karaa seera qabeessa ta'een biyyattii Itoophiyaadhaaf meeshaa waraanaa gurguran yookaan sirna nafxanyaa yookaan sirna federaalizimii balleessee sirna gartee Itoophiyaa takka sirna poolitikaa lammummaa uumuudhaaf deemu Abiyyi Ahmed irratti qoqqobbiin kaa'ame biyyoonni akka Turkii isaa ta'anii Chaayinaa isaa ta'anii Raashiyaa isaa ta'anii biyyoonni kamuu seerri addunyaan tumattee lafa kaattetti jira. Labsii qoqqobbii sirni bulchiinsi Joo Baayiden baase kun yeroo akkam keessa bahe keessattuu yeroo bulchiinsi mootummaa Abiyyi haga tokko gartee fuulduratti tarkaanfachuudhaaf propaganda tooftaa lolaa fi soba tooftaalee dharaa addunyaa irratti namoota isaaf kijibaaf dhaabbatan hanga seenatoroota Ameerikaatti kan inni bobbaasee fi xalayaa adii muummichi ministeera Abiyyi Ahmed fuula feesbuuka isaanii irratti maxxansanii fi namoonni hedduun sirna lammiitii fi sirna federaalizimii sabdanneessaa jibbanii sirna lammummaa irratti hundaa'e yookaan naannoleen badanii biyyi Itoophiyaa qofti akka jiraattuu fi olaantummaan afaan Amaaraa aadaan isaanii akka leellisuuf biyyattii san irratti sirnoota san keessatti warroonni jiran warroonni sirna san keessatti dhokatanii mataa dhokfatanii mootummaa kanaaf abukaattoo ta'anii sagalee ta'aa jiran argaas turree jirra. Egaa yeroo xalayaan kun barraa'aa jirutti mana adii yookaan White House mana adii yookaan xalayaa adii kan jennu Joo Baayidenitti xalayaan barreeffamu akka fudhatama dhabee dhageettii dhabee keessattuu deebiin muummicha ministeeraatii fi mootummaa Abiyyiif deebi'aa jiru mootummaa Ameerikaa irraa waan baay'ee tokko lammiilee biyyattiidhaa abdii tooruu fi qaama mootummaa sanii keessa warroota jiran aangoota mootummaa sadarkaa waraanaa sadarkaa caasaa mootummoota naannolee federaalaa fi naannolee irra jiran hundaaf mataa dhukkubbii hama labsiitti ta'e jechuudha. Labsiin kun maal of keessaa qaba? Keessattuu mootummaan Itoophiyaa yookaan muummichi ministeera Abiyyi Ahmedii fi raayyaan ittisa biyya Itoophiyaadhaa meeshaalee waraanaa gurguddaan kan akka taankii marfii fi laawuncharii isaa ta'uutii meeshaalee teeknooloojii ammayyaawaa hidhatee ture hundi mootummaa kana harkaa parsantii 80 ol harkaa barbadaawee jira harkaa badee jira harkaa dhuunfatamee jira qaama TPLF yookaan immoo Tigray Defense Force isa jennuudhaan jechuudha. Keessattuu akkuma isin beektan Sameedizii kan inni jedhu kun waraanni kiflatoorii sadaffaa kun meeshaalee akka misaa'ilaa, rookeettii, marfii, taankii meeshaalee teeknooloojii ammayyaawaa guutumaan guututti kan hidhatee jiru jechuudha. Isa kana guutumaan guututti kan harkaa fudhatame naannoo Tigray keessatti jechuudha. Mootummaan kun meeshaalee ammayyaawaa waraana amma haaraa bahaa jiran kana hidhachiisuu qabu jechuudha. Kanaaf warra Tigray Defense Force haa ta'uuti waraana bilisummaa Oromoo haa ta'uuti Beenishaangul keessattis qaama mootummaa kana mormuu fi riphee lolaa jiruun mootummaan kun kokkee wal qabuuf meeshaalee teeknooloojii ammayyaa keessattuu diroonii qofaa miti kan irratti xiyyeeffachuu qabu. Meeshaalee ammayyaa kan diroonii caccaalan kan teeknooloojiidhaan guutaman hedduutu addunyaa kanarra jira. Biyyoonni akka Turkii, Chaayinaa, Raashiyaan fi biyyoonni garaagaraa mootummaa kanaaf haala isaan itti kennuu danda'an ture haalli karaan saaqamaa ture jechuudha. Amma immoo kunis akka hin taane qoqqobbiin mootummaan sirni bulchiinsi Baayiden mootummaan Ameerikaa Abiyyi irra kaa'u kun kana hunda karaatti cuma jechuudha. Abiyyi karaa tokko akka inni hin deemne akka inni gartee lammiilee biyyattii lammiilee uummata nagaa hin fixne qoqqobbiin irra kaa'ame. Qoqqobbii kaa'ame kana keessatti meeshaaleen waraana Abiyyiif kennaman kilaashiin tokko yoo nama ajjeesse saatalaatiidhaan hin beekamu. Ka biyya kamii akka ta'e moodeelii kam akka ta'e
irra gaama jechuudha. Teknooloojiidhaan mootummoonni addunyaa irra ga'uu danda'an. Yeroo kana biyyi Turkii yookaan diroonii kennitu taate dirooniin Turkiin kennite sun uummata nagayaa Oromiyaa keessas haa ta'uuti Benishaangulis haa ta'uuti Tigraay keessatti duguggaa sanyii raawwattuu fi badiinsa lubbuutii fi qabeenya itti gaafatamummaa fudhate jechuudha. Mootummaa Turkii itti gaafatama jechuudha. Seera addunyaa cabse jechuudha. Keessattuu biyya lolli civil war lolli wal waraansa waloo keessatti deemu keessatti meeshaalee waraana dhiyeessiin seera addunyaatiin seera United Nation seera Jeneevaatiin ni dhoggama jechuudha. Seera addunyaatti jechuudha. Biyyoonni seera kana cabsanii argaman isaanis qoqqobbiin akka isaan eeggatu sadarkaa addunyaatti hanga jechuun qoqqobbii akka biyya osoo hin taane qoqqobbiileen dinagdee biyya Turkii fa'aa maan ta'an qoqqobbiin dinagdee walitti dhufeenya hariiroon dippiloomaasii adda addaa irra kaama jechuudha. Raashaa soo akka taate Chaayinaa soo akka ta'an taate jechuudha. Itti gaafatamummaa fudhatanii jechuudha. Badiinsa lubbuu baduu fi qabeenya baduuf jechuudha. Qoqqobbiin kun qabxiiwwan hedduu of keessaa qaba. Keessattuu qoqqobbiin marsaa lammaffaa kun qoqqobbii hama jabaadha. Dhukkubbii hamaa mootummaa kanatti kan ta'u jechuudha. Kanaaf warroonni sirna kana leellisan warroonni morma isaanii dhokfatanii keessattuu jibbiinsa facaasan jibbiinsa summummaa jechuudha. Akkuma argaa jirru akkuma dhagaa jirru United Nation keessattis dubbatamuuf deema. Keessattuu bulchiinsa Joe Biden keessatti warroonni jiran aangoonni USA TV senatoroonni aangoonni gurguddoon Ameerikaa jechoota jibbiinsa summummaa Daaqon Daani'el Kibrat yookaan itti kaleenya mari'achiisaan seenaa biyyattii Itoophiyaa kan ta'e kan waajjira muummicha ministeeraa keessa sa'a 24 jiraatu duguggaa sanyiitii fi gochoota jibbiinsa summummaa inni haase haasawoota inni haase haasawa sheexaana akka ta'ee fi haasawni kun guutumaan guututti akka hiikamee bulchiinsa Joe Bidenii fi mootummaa Ameerikaatiif dhiyaatuu fi namni sunis akka seera addunyaatti yakkaan gaaf itti gaafatamuu fi mari'achiisaan muummicha ministeeraa akka ta'e Daaqon Daani'el Kibrat akka dubbii dubbate san hammeenya summummaa facaasisan miidiyaa biyyattiitiin. Kana jechuun sabni tokko biyyattii san keessatti akka hin jiraanne lola labse. Lola hamaa labse. Lola addunyaa rifachiisu, lola mootummoota addunyaa dallansiisu labse jechuudha. Ilmaan keenya dur bulguu yookaan ciraaqisa jennuun kana si nyaata jennee ijoollee xixiqqoo sodaachisaa turre. Amma ammoo warroonni Tigraay lammii Tigraay TPLF hin jennee beekan Tigraayonni uummanni Tigraay akka sabatti isin nyaatanii uummanni kun uummata badaadhaa uummata bulguu caala sheexaana badaa uummanni kun jennee ilmaan keenya ijoollee teenya xixiqqoo barsiifna jedhe. Kana jechuun ammoo Tigraayotaaf TPLFoota qofa osoo hin taane warroota gartee Itoophiyaanizimii dura dhaabbatan ilmaan Oromoo saataan hayyoota Oromoo saataan waraana bilisummaa Oromoo saataan qaama kamu kan mootummaa kana dura dhaabbatu kamu ciraaqnoo kan jedhu jechuudha. Kana jechuun sabaaf sablammoota mirga isaaniitiif falman hundaan akka jechaa jiru addunyaan sirriitti hubattee jirti. Addunyaan maal hubattee amma hubachaa jirtu Ameerikaa faalleen Awurooppaan United Nation Jeneevaan hubachaa jirtu. Warraaqsi jijjiiramaa dhufe kun warraaqsi qeerroon fedhe kun qabsoo karaa nagaatiin dhufe qabsoo wareegamni qaalii itti kaffalamee lubbuun dargaggoota hedduutti badee dhiigni hedduun itti dhangala'ee qabeenya hedduun itti manca'ee kumaataman qabeef qabeenya irraa lammiileen biyyattiidhaa itti buqqaan jijjiirama uummanni waloodhaan fide akka ta'e addunyaan hubattee bartee beeytee jirti jechuudha. Addunyaan amma maal argaa jirti? Sirni Abiy Ahmed hoogganaa jiru inni biltsiginnaa jedhamu kun sirni unitary system aadaawii sirni sistemii aadaawii kun akka qabsoo uummataa kana haati buute hijack godhe fudhate deemaa jiru addunyaan hubattee jirti. Warroonni gootonni qabsoo karaa nagaa kana hoogganaa turan kan akka Jawaar Mohammad kan akka Baqqalaa Garbaa kan akka Abdii Raggaasaa fa'aa ta'anii walumaa galatti hidhamtoonni siyaasaa fi warroonni arra gaara keessaa lolaa jiran kun jijjiirama sana amananii fudhatanii jijjiiramni sun dhufuu keessatti wareegama qaalii aarsaa kaffalanii akka jijjiirama san fidan ni beekama jechuudha. Har'a isaan kana taargaa adda addaatti maxxansanii maqaa balleessanii maqaa isaan hin qabne hojii isaan hin dalagin gochoota isaan hin raawwatin irra kaa'uudhaan seeraan ala manadhaa keessatti hidhuudhaan kaan ammoo akka inni dhiibamee dirree siyaasaa keessaa bahee gaaratti galee qawwee fudhatee
ammallee plan B falma bira falmatuuf dhiibbaa mootummaan kun irraan ga'e akka qabsoo kana hijack godhe akka qabsoo ummataa fi qabsoo sabaa qabsoo biyyattii tana dhuunfate mootummoonni addunyaa Ameerikaan Germany Ingiliis Austraaliyaa Kanadaan biyyoonni lixa western jedhu warri power addunyaa irra qaban kunniin dhibbaan dhibbatti arganii jiran mootummoota idil addunyaatiif sirriitti akka gaariitti ifa ta'eefii jira jechuudha. Abiy Ahmed amma kokkee qabamtee jirti biltsiginna badhaadhinni sii jennuun jechuudha. Badhaadhinni abdii fattoof mooraalii ofitti godhuudhaaf sa'aa 24 miidiyaa dhibba takkaan waraana leenjisaa jirra akkana gochaa jirra miidiyaan biyyattii dhaaban waa'ee nageenya dubbachuu dhiise miidiyaan biyyattii waa'ee tasgabbii waa'ee araaraa dubbachuu dhiise biitii akka biyyatti akkamitti itti fufti jechuu dhiise hayyoota hidhaa jiru hiikee isa kun amma negotiation walii galtee biyyoolessaas jennuun geggeessuu dhiise lola sa'aa 24 waa'ee leenjii waraanaa waa'ee gartee injifannoo sobaa injifannoo kijibaa lallabaa jira. Addunyaan kan argaa jirti dippiloomaatota gurguddoo Ameerikaan Kanadaan Raashiyaan biyyoonni gurguddaan dippiloomaatota imbaasii biyya Itoophiyaa keessaa qaban miidiyaan biyyattii sanii maal dabarsaa jira maal jechaa jira bulchiinsi kun akkamitti deemaa jira ka jedhu CIA'n FBI'n mootummoonni idil addunyaa cuufti mootummaa kana sa'aa 24 jala deemanii ilaalaa jiran argaa jiran kun mootummaa hin barre mootummaa maraatee deemaa jiru jechuudha. Dubbiin Daani'el Kibret dubbate sun dubbii hamtuu dubbii jabduudha. Dubbiin Daani'el Kibret amanee dubbate sun Abiy Ahmed illee amanee akka irratti hojjechaa jiru addunyaan beetee amantee jirti jechuudha. Namni haasoo jibbiinsaa haasee sun gocha yakka waraanaa uummata Tigraay fi Oromiyaa keessatti Gujii keessatti Wallagga keessatti Beenishaangul keessatti akka raawwate addunyaan amantee jirti. Marachiisa muummicha ministeeraati. Muummichi ministeera kaayoo Daani'el Kibret tarkaanfachiisaa jira. Addunyaa sirri beeki. Sirriitti hubattee jirti. Sirriitti galeefii jira mootummoota addunyaatiif. Kanaaf Abiy Ahmed itti gaafatamummaa jalaa bahuudhaaf hin deemtu jechuu biltsiginnaa fi Abiy Ahmed jechuudha. Kanarratti wanni isin dabaluu barbaadu tokko maalidha? Abiy Ahmed deeggarda xalayaa adiin inni barreesse sun boo'icha barreesse. TPLFin qofa yakkee TPLFin qofa akkuma Daani'el Kibret godhe jechuudha. Mootummaan Ameerikaa seneetoroonni xalayaa masaa namoota argan ijoolleen elementarii biyyoota adii keessatti baratu sammuun uummata adii akka Abiy barreessisanitti jira. Namni tokko biyya keessatti biyya bulchuu tokko keessatti akka itti gaafatamummaa olaanaa qabutti araara labsa nageenya labsa badiin gara lachuyyuu akka jiru TPLF illee mootummaallee akka badii dalaganitti akka dogoggoranitti biyya kana ammoo dogoggora kana sirreeffannee gara nagaatti dhufnee gara mariitti dhufnee gara xarbeezaa dhufnee wal mar'annee nagee buusuudhaaf hidhamtoota siyaasaa hillee iniiknaa nagee buufnaa qabeenya badee fi barbadaa'eefis itti gaafatamummaa fudhannaa itti gaafatamummaa dhiittaa mirga dhala namaa duguggaa sanyii gudeeddaa gocha yakka waraanaa kana hunda ni fudhannaa biyya tanatti akka biyyi tun akka biyyatti akka itti fuftuuf mootummaan Ameerikaa mootummaan biyyoota lixaa weestarnii nu cinaa dhaabbadha. Kanaaf badii hojjetameef dogoggora guddaadha. Dogoggora kanaaf dhiifama gaafanna. Afaan nagaa akkasidha malee TPLFin uummata Amaaraa qofa fiixaa jirti. Affaar keessatti duguggaa sanyii raawwachaa jirti. Amma kanabda waggaa tokko guutuu kan cafacafaa turte addunyaa saatalaayitiin argaan jirtu. Addunyaa soba kijiba akkasii kan hadha jirtu. Ma jabeessamu waan akkanaa kana dhaga'uuf illee addunyaan bakkaa fi yeroo si qabdu. Addunyaan dhugaa haqa jiruun deemti. Hin beekan eenyu akka jijjiirama fide abbaan jijjiiramaa eenyu akka ta'e qabsoo eenyu akka hijack godhe akka biyya sana eenyu laaqaa jiru bilmadummaa biyyattii gaafii keessa akka eenyu galche gocha akka waraanaa akka eenyu raawwachaa jiru Isaayyaas Afwerqii wajjin eenyu akka raawwachaa jiru Ameerikaan ni beekta addunyaa guutuu. Odoo kan hundi jiru xalayaa feete barreessite addunyaa sana geetti. Laala Abiy Ahmed namichi jedhamu sun namichi abbaa irree ana qofatu sinii beeka. An nugusa jedhee nugusa sin ito lammiilee biyyattii irratti ta'uuf deemu sun akka deeggarda barattee wixii jettee Gaanaa maarree Afrikaa keessa zoortee gartanii United Nations dhaquu barbaadde. United Nations akka inni achirratti hin hirmaanne xalayaatti barreesse dhufuu hin danda'u. Namni
gocha akka waraanaa raawwate namni kijibu namni lammiilee biyyatti ofii duugaa sanyii irra raawwate waraana isaatiin gudachiisee fixu addunyaa dura salphata bakka deemetti ni salphata jechuudha. Amma itti aanaan muummicha ministeera dhiyaatee jira simannaa nuun godhamneef kabajni nuun godhamneef jechuudha. All respect without respect kaachirratti dhiyaatan jechuudha. Hin dhiyaata gaafii gaafatamuufis deebii qopheeffatee deema jechuudha. Kanaaf ejjannoon Ameerikaan mallee ejjannoo karaa nagayaati kalabsaa jiru mootummaan bulchiinsi mootummaa Baayiden Joe Biden ejjannoon isaan mallee if human right abuse cinaan dhaabbannu warra diree dimokiraasii dhiphisu duran dhaabbannu cinaan dhaabbannu warroota gocha yakka waraanaa raawwatan gudeeddaa raawwatan duugaa sanyii raawwatan warroota gartee mormitoota siyaasaa hidhan akka isaan yaada isaanii bilisan ibsanne gaazexeessitoota hidhan miidiyaa ugguran biyyoota akkanaa keessummeessuudhaaf wajjaasuufis yeroos sa'as hin qabnu ka jedhu ejjennoo cimaa fi ejjennoo jabaa ta'e bulchiinsi mootummaa Baayiden ifa godhee lafa kaa'ee jira jechuudha. Kanaan wal qabatee biyyattiin tun Abiy Ahmed garam deemaa jira ka jedhu akka yaaddoo isinitti hin taane. Abiy Ahmed guyyaarraa guyyatti miidiyaan of jajjabeessaa jira. Propagaandaaf tooftaan of jajjabeessaa jira. Addunyaan hin dhageettu kana. Iwwixifatan malee kufuun jaraa kufaatidha. Yeroo gabaabaa keessatti arguuf jettan. Callisaatii inuma laalaa. Diroonii fida jedhee kaadiree fi kaabineen akka abdiin kutanne akka jarri mooraalii godhataniif Turkii deemtee footoo kaatee dhufte jalasee Abiy Ahmed. Suuraa isiin achitti kaatee dhufte sun Ameerikaan barruu sarara lallabaatiin haqee jirti jechuudha. Turkiin dantaa Itoophiyaa irraan qabdu dantaa mootummoota addunyaa wajjin morkii keessa jirti. Kana keessaa sababa Abiy yookaan sababa Itoophiyaa dhibamtee bahuun barbaaddu isin Turkiin miseensa waraana neetooti. Seera neetoo beeti. Neetoon akka Awurooppaatti guddichi waraanni Ameerikaa ku qubatu eessa Turkii qubata. Waraanni Jarman, Awustiraaliyaa, ka Ingiliis, ka Faransa, ka Itaalii, ka Portugal, ka Giriik neetoon guddichi waraanni addunyaa waajjirri isaa biyya Turkiiti. Turkii qubata. Turkiin ammoo seera addunyaa kana hin cabsu qabadan biyya akka suuraa si wajjin haa kootu hiyyaama min chigirallo rakkoon qabu bara. Suuraa ka'ee deemaa waliigaltee waraana mallatteessine jedhee kaadireef kaabinee soba. Abdii toluuf akka jarra abdiin kutanne hindaa shaballalu akka jaraatti shaballalleef abdiin kutanneef mooraalii hamilee itti godhaa jechuudha biyyiin keessa. Namicha suuraatti amanu nama suuraa ka'uudhaan nama amansiisuuf yaalu nama viidiyoo sobaatii fi waan garagara kijibaan biyya bulchuu yaalu jechuudha. Kanaaf akka addunyoonni amma maal hubatanii warri TPLF illeen waraanni bilisummaa Oromoo illeen qaamni isaan mormu kamuu kaa'ata hidhaa jiru illeen fi warroonni ala jiran kan mana murtii idil addunyaatti himataman kan fakkeenyaaf Iskeel Gabbisaa fa'aa Tsaggaayee Araarsaa fa'aa Saataaniiti Ittaan Haftee fa'aa sadarkaa mana murtii olaanaatti himatamanii gaazexeessaa OMN hundi keessan ni beektan Girmaa Guutamaa Dajanee Guutamaa jechuudha. Hanga mootummaa Ameerikaatiin dabarsaatii nuu kennaa jedhu tokko mootummaan Itoophiyaa xalayaa jala barreesse kana hunda addunyaan ni hubatti. Namni Abiyyi mormu kamuu biyya diiguuf nu mormanii jedhee xalayaa barreessa. Xalayaa adii gubbatti. Qaamni kamuu Itoophiyaa diiguudhaaf deemaa jira. Addunyaan amma maal hubatti? Namichi kun maraatadha. Abiy Ahmed mibbaan sawayyee erdino. Namni kun maraatee ka biyya diigaa jiru isa akka ta'e addunyaan hubatti. Ka biyya jeeqaa jiru akka biyya ta'e hubatti. Ka gartee lammiilee biyyattiidhaaf nyaanni adda addaa United Nations haa ta'uuti IMF addunyaan gargaarsa mootummaa biyya USAID haa ta'uuti gargaarsa addunyaa akka hin dhaqne karaa cufee yaala akka hin arganne lammiiletti karaa guree kana hunda addunyaan sirriitti hubattee jirti. TPLF inni sababa wannan dafanii afar keessaa ba'an jira. Ammoo gaafa jirra afar keessaa ba'an eenyu karaa cufa jetta. Eenyu gargaarsa hin geessina jetta. Addunyaan dadhabee bargara xayyaaraan fa'aa buusaa jettee kijiba mootummaan Abiy oofu soba mootummaan Abiy oofu akka gaariitti addunyaan hubattee jirti isin jechuu barbaada. Kanaaf qoqqobbiin dabalataa gamtaan Awurooppaas akka yeroo koluu keessatti baasu abdii guddaa qabna. Walgahii gamtaa Awurooppaa illee eegaa jirra. Walgahiin gamtaa Awurooppaa itti aanu qoqqobbii biraata. Qoqqobbiin dinagdee ka dippiloomaasii ka siyaasaa ta'anii
qoqqobbiin ka waraana kana ka caalu gamtaan Awurooppaa illee akka dhuunfatti gamtaan Awurooppaa jechuun Awurooppaa hunda dabalatee jechuudha akka mootummaa kanarra qoqqobbii haaraa kaa'uudhaaf deeman odeeffannoo garaagaraa ni jira jechuudha. Kanaaf mootummaan kun kufaatiin isaa kufaatiidha. Dhugumatti jechuudha. Maaliif abbaan waan facaafate hammata. Waan facaafate hammata. Qabsoo qeerroo uummata nagaa butee haadha ilmaan Oromoo boottee imimmaan qorrifachuu hedduu sobee kijibee qabsoo afaanii fuudhee gootota Oromoo ajjeesee qabsaa'ota Oromoo mana irratti ugguree uummata Oromoo waggaa 1,000 jilbiinsa ciisa jedhee dhaadatee gabbee haqni Haacaaluu Abiyyiin ganaa dhiiga bookisa. Haqni Jawaar Mohaammed haqni qeerroo Oromoo imimmaan haadha Oromoo ganaa Abiyyi Ahmadii fi leellistoota sirna nafxanyaa dhiiga boochisuuf ta'a naamana naa qabadha. Gaafa Haacaaluun ajjeefamerraa Itoophiyaan nagaa dhabde. Gaafa qeerroon maqaan balleeffamee Girrisaa fi Juuntaa fi Culullee Jinni shororkeessaa jedhamee jumlaadhaan hidhame. Hidhamuu eegale dhugaa fi haqni jallate biyyattiin sun diigamuu eegaltee naa qabadha. Gaafa Jawaar faan hidhamanii OMN sagaleen uummata Oromoo ugguramee biyya sanirraa warri haqa qabu warri dhugaa qabu kararraa maqe rabbiin nuu iyyan rabbiin nuu birmate rabbiin Oromoo callisu malee rabbiin Oromoo ganaa Itoophiyaa gatii guddaa kafachiisuuf jira ganaa Itoophiyaa dhiiga boocisuuf jira dhugaan Oromoo haqa Oromoo jechuudha. Kana ergasanii jedhee boodatti keessattuu waa'ee amma deemaa jirurraa waa tokko lama sadii isin jechuu barbaada. Jaal Gollichi Dheengee gara biyyatti galuudhaan wal qabatee ibsa bal'aa isinii kennaa sirriitti na dhaggeeffadhaa. Qabsaanni kuma qabsoon itti fufa. Namni saba isaatiif qabsaa'u tokko murannoo qabaachuu qaba. Kutannoo qabaachuu qaba. Ejjennoo qabaachuu qaba. Cichoomina qabaachuu qaba. Kaayoo qabsaa'uuf san beekuu qaba. Namni ka qabsaa'uuf qabsaan tokko ka qabsaa'uuf angoof faayidaa fi bu'aadhaaf osoo hin taane dantaa isaa osoo eegsisuu hin taane kaayoo sabaatiif qabsa. Kaayoo ganama lafa taa'u. Kan qabsaa'onni hedduun irra wareegaman. Kan qabsaa'onni hedduun irratti umrii fixatan. Kaayoo sabaa. Kaayoo sabaa sun kan namni tokko kaayoof qabsaa'a malee angoof miti. Odoo angoof ka qabsaa'u taate nama meeqatu si'aarra dantaa sabaa gurguratee angoo gurguddaa argatee jiraachuu danda'a. Waan bu'aa qabutti osoo of gurgurtillee dhugaadha. Garuu wanta bor deemuuf jettee mootummaa bor kufuuf jettee sirni bor biyya sanirraa hiddaan buqquuf jettee qabsoo ganuun saba kana gurgurachuun irbuu sabaa nyaachuun aadaa dur ture. Har'a hin baramne. Har'a hin baramne. Jaal Gollichi Dheengee hoogganaa waraana bilisummaa Oromoo hundi keenya ni beekna. Qabsaa'ota isa qofaa miti kan jiru. Leencoo Lataafaan Oromoodhaaf qabsaa'aa turan. Maqaa Leencoo Lagaa guddanne hundi keenya. Galaasaa Dilboofaalleen akkasuma. Diimaa Nagoofaalleen akkasuma. Diimaa Nagoofaa jechuun bara warra adda bilisummaa Oromoo bakka bu'ee gaafa Itoophiyaan sirna federaalizimiidhaan bu'uureffamtee lafa teettee biyyi sun jaaramtu saba uummata Oromoo bakka bu'anii Tigraay irraa Mallas, Eertiraa irraa Isaayyaas, Oromoo irraa eenyu Diimaa Nagooti badli qaban bariin Suudaanitti ka walgahii ta'aa ture, ka Ingilizitti walgahii ta'aa ture. Leencoo Lataafaa bara. Diimaa Nagoo Galaasaa Dilboofaan Harargee keessatti qabsoo akkamii akka gaggeessaa turan ni beekna bara. Obbo Abbaa Nagaafaallee ni beekna bara. Araarsoo Biqilaa faallee ni beekna. Hundi qabsaa'ota Oromoo warroonni dulloonni jechuudha. Maaliif yaangiin keessa hin jiru. Yaangiin qabsoon gatu. Dhaloonni qubee qabsoon gatu. Hin galu. Akka Leencoo Lataafaa jedhan san ala kanatti qabbanni nu ajjeese qabbana Awurooppaa ifannee jirra biyyatti galuu barbaadna jedhanii bar Leencoo Lataafaan gaafa TPLFiyyuu biyya jirtu Leencoo Lataafaa Finfinnee dhufee guyyaa 2-3 taatu bulee biyyaa bahee taree bar. Haa biyyi kanatti waan deemaa jirtuuf biyyaa bahee jedhamee biyyaa bahee bar. Biyya seenee boolee seenee Finfinnee ture yeroo sana. Namni abbaa kanaa jedheen hin jiru isaan jechuudha. Mallas fa'aa wajjin diiliin godhamee bakka ODF'n dhaabanii biyyatti galla jedhanii waan mara xumuratanii ture bara.
leencoo baatii faan qabsaa turanii bara. Obboleeyyan isaa meeqatti raawwatee qabee bara. Har'a garuu qabsoo sabaa ganan. Warri qabsoo sabaa gane kun galtuu jedhama. Waan isaan dalagatan, waan isaan facaafatan san kireeditii hin dhooggannu. Dhoggachuus hin dandeenyu. Qabsoo sabaa har'a akkasiin as geettuuf qabsoon uummata Oromoo, qabsoon Oromiyaa, qabsoon sabboonummaan Oromoo akka sadarkaa kana ga'uuf shoora guddaa, shoora olaanaa taphatanii jiran. Garuu Rabbi kaatimaa isaan balleesse. Kaatimaa isaan balleesse. Kaatimaa isaan Rabbiin akkamii balleesse? Warra kaatimaa Rabbi isaan tolchi maqaas ni dha. Warra saba kana odoo dantaa sabaan gurgurin, odoo sharafin, ejjennoo fi kaayoo san qabatanii ka warra eegaman. Ka akka Waaqoo Guutuu fa'a odoon bitamin. Kan akka Jaarraa Abbaa Gadaa fa'a. Kan akka Elemoo Qilxuu fa'a warra eegaman. Kan akka gartee bakka tana buutan isaanii dhabaman ka akka Nadhii Gammadaa fa'a. Ka akka Guutamaa Hawaas fa'a. Ka akka Taaddasaa Birruu fa'a. Wanti garaa nu baate garatti nu deebite jedhee goota waraqaa dookumentii maccaaftuu lamatti Waaqoo Guutuu barreesse nyaate haagaa damsaa iddoo jira bara. Dhaloota akkasitu biraa uumamne, dhaloota akkasirraa dhalanne. Dantaa sabaa saayibboota kiyya ajjeesisu jaallan kiyya jedhee nama xalayaa nyaate. Du'a ofirratti murteesse. Du'a ofirra murteesse dirree gubbatti addabaabaa irratti rashaname. Kan akka Jaallaggasaa Wajiifaa jira bara. Kan akka Jaallaggasaa Wajiifaa jiraami. Kan akka Baaroo Tumsaa jiraami. Gootota qabsoo Oromoodhaa odoo sharafin. Du'a lubbuutiif osoo sodaatin. Dantaa aangootiif osoo of hin gurgurin, saba hin gurgurin. Odoo sabaaf qabsaa'an wareegaman. Shinnigatti amantaan gargar hin baanu jedhanii ashaaraa Oromoodhaa kaa'anii taran gootonni. Akkuma qabsaa'onni gootonni kutannoof moronnoo cichanii falman kun lubbuun odoo jiru dhabame, kun qabsoo keessatti wareegame, kun ammoo odoma falmu umrii irratti fixatee ajalli isaa ga'ee wareegame, akirame. Akkuma sun jirutti ammoo gantootas kumaatamootaan qabna. Ka qabsoo Oromoo galan, kan mooraa diinatti galan, kumaatamaan kalakkaanuu qabna Oromoon. Warri arra mooraas qabsoo Oromoodhaa dhiisanii umrii isaanii meeqa keessatti fixatanii mooraa diinaa filatan meeqatu jiraadha. Leencoo Lataa laala, Diimaa Nagoo laala, Leencoo Baatii laala, Kamaal Galchuu laala, Obbo Toleeraa Dabaa laala, Araarsoo Biqilaa faa laala. Meeqa adamtu jira. Warri har'allee ammoo wareegama lubbuu kafalle malee injifannoo sabaan gurgurru jedhan. Kan akka Jaal Daawud Ibsaa fa'a warra kaayoo irratti cichee naajjeesaa koottaa mana kiyya sa'a barbaaddanitti balbalti tiyya banaa jedhee of kenne ka du'a lubbuun sodaanne kunoo magaalaa Finfinnee keessa jiraame. Naajjeesaa du'a lubbuu. Qabeenya kamiif qabsaa? Aangoo kamiif qabsaa jira? Dhugaa haqa irbuu sabaa kalee kaayoo manaaf beeksisan hanga galmaan ga'ee argutti bilisummaa uummata Oromoo lubbuudhaan wareegama malee umriitti jedhumtee afaan du'aa gubbaa jiru dullummaa kanaan dantaa sabaa gurguree seenaa kuyyallee of hin balleessu, seenaa saba kanallee hin balleessu jedhee hanga ammaa falmee ciniinnatee cichee falmaa jira. Goota akkanaa qaba Oromoon. Warra dantaa sabaa dabarsinee hin kennine jedhee har'allee hidhaa keessa hidhamee jiru. Ka akka Jawaar fa'aa, Baqqalaa Garbaa fa'aa, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fa'aa, Jaal Abdii Raggaasaa fa'aa, Toleeraa, Obbo Toleeraa kan akka Jaal Abdii Raggaasaa fa'aa meeqatu jira? Hamzaa Booranaa fa'aa, Baqqalaa Garbaa fa'aa, qeerroo Oromoo, gootota Oromoo, qabsaa'ota Oromoo meeqatu arra hidhaa jira? Gootonni meeqatu gaara jira? Akkuma sun jirutti ammoo gantoota kumaatamootaan qabna jechuudha. Anarra Leencoo Lataatiin goota jechuu hin danda'u. Never ever buruudha. My friend. Anarra Jaal Gollicha Dhengeetiin goota jechuu hin danda'u. Gollicha Dhengee hojii dalaydee galatoomii garuu ati gantuudha jedhana.
Araarso biqilaa gantuudha. Gootaa miti. Akkamiin afaan kamiin goota jedhee yaamame. Goota haga lubbuun jiru hin jajjabeessita. Hin faarfatta ganni si dalage. Gaafa si ganee mooraa diina dhaqe ammoo ati gantuudha jettee itti himuu qabda jechuudha. Kana jechuudha. Tokko kan egaa gana si hubachiise amma waa'ee gollicha dheengee raasuu barbaadamu. Jaal gollicha dheengee akkuma isin beektan ajaja waraana adda bilisummaa Oromoo olaanaa ture. Jaal gollicha dheengee ammoo namuu caasaa qaba. Jaaramee kamuu keessatti caasaa qaba. Har'a baadhanii nama fudhattan Addisuu Araggaa faalleen guruupii qabanii bara. Abiyyi faalleen guruupii qaban. Timlamma faalleen guruupii qabanii rukutanii keessaa baasanii namuu jaaramee tokko keessatti caasaa qaba. Caasaa mataa ofii jaaratee guruupii qaba jechuudha. Maaltu ta'e? Mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa warroota gananii bahan kan akka Araarsoo Biqilaa fa'aa, Obbo Toleeraa Adabaa fa'aa midhaan beekanii adda bilisummaa Oromoo hiiltan isa jennu kunniin warra ajajoota waraana adda bilisummaa Oromoo olaanoo turan. Jarri tun warra mataati. Mataadha beeka. Gaafa jarri achi keessaa bahanii biltsiginnatti galan caasaan isaanii kan biraa ammoo waraana bilisummaa Oromoo keessatti akkaa fi qabxiinaa qabadda. Hin jiran. Jaal gollichi dheengee amma nama tokko laala nama tokko. Caasaan nuti caasaa Obbo Toleeraa Adabaa fa'a. Caasaa eenyu fa'aati? Caasaa Araarsoo Biqilaa fa'aati. Miila tokkoon mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessa dhaabbatee miila tokkoon duruu har'aa miti beeka. Duruu miila tokkoon mooraa diinaa keessa ture. Jaal gollicha dheengee naa qaba. Namoonni hedduu waa jechuu dandeetta. Dhugaa dubbanna, haqa dubbanna. Yoo dhugaa fi haqa san baqala goonee walitti nimin qabsoon ta'e nallee galman geettu. Naala. Ati ajajaa waraana olaanaa ta'e. Jaalmarroo borgaluu danda'a. Jaalmarroo borgalama galuu danda'a. Kalee san galluu jedhee falmanii. Gollicha dheengee kalee san galluu jedhee bara. Garuu abbaan fedhe keessaa luqqa'ee galeef qabsoon mooraa bilisummaa Oromoodhaa daranuu qulqullaawaa qaliilaa jabaachaa onnachaa hamilachaa deemti malee hin laaffattu kanallee naa qabadda. Maal isin jedhe abbaan fedhe keessaa deemu mooraan qabsoo waraana bilisummaa Oromoo isaa ta'uti mooraan qabsoo Oromoo qabsoo sabaa adada gantuun keessaa luqqaatu qabsoon kenna mooraan qabsoodhaa jabaachaa onnachaa hamilachaa fuulduratti tarkaanfachaa bilisummaa saffisiisaa deemti gufutu nu duraa ka'a beeka. Namni irra qabsoo ganee biltsiginnatti gale alhamdulillah jira naqarsa kaansaritu sirraa buqqee jechuudha. Ati ajajaa waraana bilisummaa Oromoo olaanaa taatee fakkeenyaaf hayyama jettee ilmaan kiyya laala jettee Naayiroobii deemta. Gujii keessa keenyaan beekanii gaafa Naayiroobii deemtu kana torbaan tokkoffaa deemtaa hayyama fudhattee ookee. Gaafa torbaan tokko deemtu kana ammoo na dhukkubsadhee achi ciisee jira ji'a takka ji'a lama. Keenya Naayiroobii Mombaasaa bashannantee abbaa barbaadde wajjin hoteela feetii wal agartee akka feete taatee dhuftee amma ammoo waraana ajaja gaafati jettu hin danda'amu siin jedhan. Namni waraana ajaju tokko mootiin kanniisa keessaa bakka barbaade dhaqee dhufee kanniisni sun bakka tokko ta'a. Ajajaa waraanaa taatee jaalmarroon kophaa isaa wanni iccitii qabsoo bilisummaa Oromoo irraa osoo hin jiru. Jaallan isaa iccitii sabaa hunda wajjin beekan. Wajjin beekus qaban. Dirqama qabsooti kun. Kophatti wanni silkii baatee ataasuuftu hin jiru. Eenyoo jira akka timareetti si beekan. Eenyoo jira akka taasuutti si beekan. Boodigaardiin jaalmarroo jaalgollichaa caasaa tikaati. Caasaa odeeffannooti. Waraana qofaa miti boodigaardiin. Boodigaardiin isaan jalatti ramadamu. Loojikii mayyuu yaada loojik. Noormaal mayyuu yaada. Ati ajajaa olaanaa waraanaati. Waraana 5,000, 2,300 fuutee yeroo takkatti mootummaa kana wajjin walii galtee harkamuu dandeetta bara. Kota waraanni bakka kana jira marsaa qaba naamin jinni akkuma leencoo taafaa gaafa mooratti naqanii booleen baanii taasisan jechuudha. Maaltu jiralla? Akka wanti sun hin taaneef of eeggannoo hamaa of eeggannoo cimatu saba barbaachisa. Sirrii bifa caasaan tikaa waraana bilisummaa Oromoo itti ijaarame inqudhaaf akka ajaa'ibatti qudhaaf. Isinii maalagaa jaal gollichi dheengee har'a gaafinni keenya Naayiroobii ture.
Taayee Dandaafaan Naayiroobii isaa wajjin hoteela keessa jiraachuu beekani. Angoonni Opiidiyoo biltsiginnaa badhaadhinaa akka isa waliin wal argan beekani. Eenyutu isa kana wal argachi isa kana wal qunnamsiise beekani. Araarsoo Biqilaa fa'a obbo Toleeraa Dabaa warra adda bilisummaa Oromoo sharaatan. Isaantu akka isaan wal argu goose jechuudha. Gaafa jalasiyyaan xiyyaachin mari'atanii waraana kana akkamitti as rakkabuun waraana kana akkamitti qabsiisuu dandeenya akkamitti osoo lubbuun isaanii illee dhumne jaallan kiyyaatti lubbuu isaanii fitinaati. Akkanatti booji'an tooftaa tarsiimoo lafa kaawwatanii fixatanii xumuratanii gaafa dheengeetti jedhuftee gujii dhuftu ajajuudhaaf yellam deemi jedhanii. Normaal. Innaa kootuti ammallee waraana fuudhitee as rakkabi jettaanii. Waan 91 ilmaan Oromoo irratti ta'etu ta'uuf ture. Rabbitu Oromoo si dhaqqabe malee dhugaa walitti himna jechuudha. Diinii hedduutu ture jechuudha. Hin turrellee hin bubbulleellee. Duruu faanni achi jira jechuudha. Isinii galaameen wannan isinii gala sirriitti hin hubaddaa. Kanaaf waraanni namni tokko waraana bilisummaa Oromoo keessa ta'itii TDF keessa isaa ta'uutii waraana raayyaa ittisa biyya Itoophiyaa isaa ta'u ka Ameerikaa ka biyya feete CIA si jala deema. Basaasa si jala ciisa. Eessa ooltee maal keessa jirtaa? Fuulli keetu maal fakkaata? Fuulli kee gammachuu qabsoo kanatti gammachuu qaba. Fuuluma kee kana warra silaalee bara. Yoo gammachuu namni kun qabsoo kanatti gammachuu qabu, ilaalcha gaarii qabu, kaleessa gammachuu qaba. Har'a fuula sarara waan mul'atu warra si qoratu jira bara. Hin qoratamtaa gamaggamamtee laalamtee waan meeqaan qabsoofta. Malee jaallan kumaata mallakka hama fuutee ammallee asirra qabda. Jumlaadhaan never ever hin danda'amu hin ta'u. Kana Oromoo illee hin ayyamu. Har'a kun ta'uun isaa waan gaarii ta'e. Jaalgollichi eengee odoo waraana kana hogganin yeroo dheeraadha. Waraanni ammoo Gujii keessatti qabsoo injifannoo cuccuruluqa injifannoo gurguddaa galmeessisaa aanalee baadiyyaa gandoota hedduu bilisoomsaa jira bilisa baasaa jira. Inni keessaa deemee qabsoon hin laafatu yoo jabaattee malee qabsoon mooraa bilisummaa Oromoodha. Kanaaf Jaalgollichi eengee yeroo galu kana maaf gala jechuun miti fedhii isaati. Qabsoo keessaa na dhiibanii yoo jedhe namatti himatu qaba. Namni jaarsatti mataa jaarsitti himatu sun illee yoo dhaga'uu didu taate cichee kophaa isaa silba malee mooraa diinatti dhaqee hin galu. Never ever. Amma namoonni tokko akka argutti maal jedhanii haasawa kelloo miidiyaa irratti beesantu akka inni biyyatti galu isa godhe. Never. Akkamittaa? Atiin sabaaf qabsooftu. Atiin uummata kanaaf aarsaa fi wareegama meeqa kafalte umrii kee irra fixattee keessa guddatte. Har'a lafaa kaatee akkamitti ilma Minilikii galte? Baman calculation kami. Sanii jettee xiqqee keessa jentee moo dantaan qabsoon ati gaggeessitu qabsaan gooti. Har'a jalmarroo namni si cala dandeettii qabu muuxannoo qabu kutannoo murannoo istiraatejii beeku yoo dhufe jalmarroon jalaa goruu qaba. Qabsoo sabaatiin jalaa goruu qaba. Kasa caaloo dhufe kasa caala kaka'umsa qabu hamilee qabu jechuudha. Akkuma ammoo gantoonni hedduun qabsoo tana keessaa gananii keessaa orianitti gaafa kudhan bahu dhibbaatutti seenaa beeka. Onnatee hamilatee cichee kaseenu jechuudha. Warri inni fanne humni haarawni onnee sibiila abbaa jijjiirama qeerroon digrii meeqa qabdu maastarsii meeqa qabdu PhD meeqa qabdu qabsoo kanatti dabalamaa jirti. Wata kuuseen jajjabdutu qabsoo kanatti dabalamaa makamaa deemaa jira. Kana bara riyaalitii waan argaa jirru bara. Waan afaan isin sobuu yookaan isin kijibu son taane waan riyaalitii lafa jiru waan argamu waan dhagahamutu ta'aa jira. Kana fudhadhaa. Gollichi nama tokko ta'e ka gollicha caala energized strategy ne barnoota qaban. Hamilee qaban. Qabsoo tana saffisiisuuf bifa teknoolojii bifa ammayyawaatiin baabura qabsoo Oromoo kana oofuu warroonni danda'an itti makamaa jiran isaan jalaa goruu qabda. Keenyaa ji'a lama teettee dhuftee ji'a sadii teettee dhuftee abbaa feetee wajjin diilii gootee waliigaltee gootee qabsoo dhuftee ammallee kan ta'a hin ta'u. Gaaf hin ta'u siin jedhan ammoo ookee maal laa wayyaa. Jarrillee callisanii si qariyaan jaallan
Okay. Kanaaf si qorannee si gamaggamne odeeffannoo adda addaa immoo telefooniin naasawaa ta'uuti odeeffannoo adda addaa basaasammaan caasaati qaba waraana bilisummaa Oromoo keenyaa keessa jira keessa jala deemu keenya hin beekne jira. Eessa oolee hoteela kam seenee hoteela kamii bahee ka jedhu yaalla daataa maanii guurama. Daataan guuramee dhufaami. Okay gaafa daataan guuramee dhufu bakka akkanatti guyyaa akkanaas akkanatti hoteela akkana turtee iddoo akkana turtee ibaloo hojii wal agartee jirta. Kana hunda amantee ceeboo buufattee okay. Akka atuuf sirreessituuf yoo saba kiyyaa fi qabsaa jette dirreen bana yoo galuu barbaade jettellee galuu dandeetta karaan bana lachuu si garsiisan jechuudha lachuu si kaan baxala godhanii keessaa filadhu aangoon irraa fudhatamnaan ani galuu ani qabsaa'uun barbaadu galuu barbaade deemi karaan mangaluun carqa argillee akkas jettee gaggeessita malee ammallee waraana 5,000 fuutee itti sarkabdee achuma neevar biroo hin ta'u. Odoo har'a dhugatti ka saba kanaaf quuqama qabaachuu taate dhugumatti injifannoo sabaatiif ka qabsooftu osoo taate warra alatti si dhiisatanii galan osoo hin taane taraa wattaaddan akka waboo waraana bilisummaa Oromoo normaal kan ajajaa kudhanii illee hin ta'in ka aangoo ajajaa kamiyyuu hin ta'in taatee loluu qabda saba keetiif. Yoo mara sanillee ka dadhabdu taate jaarmaynummaan kunuuna jibbisiisen barbaaduu dhaabuma kanayyuu fedhu jettu taate mooraa diinaa dhaqxee galuu irra kadhattuu taate biyya ambaa keessatti fuucaan gootota Oromoo qabsaa'ota Oromoo meeqatu biyyarraa ari'atame kadhattuu ta'ee biyya ambaa keessa jiraachaa ture. Mootummaan kun waggaa tokko obsu dadhabde waggaa lama obsu dadhabde namni waggaa meeqa jiraachaa ture. Weellisaa akkadii sadiin beekanii Jibuutii ture. Waggaa meeqa Jibuutii keessa ture. Kan namni takka biyya alaa kanaan gargaaru. Kan dhokatee jiraatu. Rabbi si jiraachise. Waggaa meeqa booda garuu gara biyya kolagaltummaa argatutti biyya Ameerikaa dhaqe. Odoo qabsoo sabaa sharafi achi taa'ee gaafa mallas paarlaamaa gubbatti jarattu yaalla ona 15 ta'uun gaafine jedhe. 50 gaafine jedhe. Miliyoona 50 jedhetti sirbeen albamatti baase jechuudha. Eessa taa'ee funyaan biyyattii jala taa'ee jechuudha. Kanaaf duraanuu qaccerra jira. Soba hin fudhatinaa. Waan miidhaan kelloo baaseen jaalgollichi dheengee mooraa diinatti galee ka jedhu soba dhugarraa fagaate kun jaallan kiyya. Eetti liqushatama. Kana fudhatinaa kun fudhatama qabu. Abbaan fedhe har'a miidiyaa kanarratti osoo haga fedhe waluun kuree waan fedhe wal godhe sagalee isaatiif miidiyaadhaaf jedheen bahu wanni hundu public saba kee hubachiifte hin dhiibamte dhiibamte baate okay yaa sabaa yaa ummata kiyya yaa daasboora kunoo na dhiibanii na baasan jettee bara communitiin addunyaa jaarsonni ala kanallee jiranii itti jette. Kanaafiyyuu anammallee waan nyaadhu waan dhugu dhabne mootummaa kanatti galuun barbaanne na gargaara. Yoo ka jettu taate koominitiin Oromoo qabsaa'onni Oromoo ala kana jiran jaallan kee kasii waliin kalee qabsaa turan mooraa takka keessa wajjin turtan ka waliin eela takka bishaan shama dhuydan kumaatamaa dhibbatamoota akka lakkaa'amu ala kana jira. Falli siin dhabamu ture. Garuu duruu waan qalbiin achi isa jirtuuf gala jechuudha. Gaafa inni galu kana galuu hedduu kana. Yaadadha taajaa danda'a barruun barreessaa ture yaadadha. Ji'a lama dura irraa eegalee shanee gaafa taayeen jedhu odeeffannoo inni irraa argata. Jaalgollicha dheengirraa argata. Waraanni bilisummaa Oromoo bakka lamatti cabee bakka sadii beenee baarra gollicha dheengirraa riippoortii argata. Wallabdeen uumamee isarraa argata jechuudha. Wallabdeen jidduutti uumame. Nama dhuunfaa tokkoo fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti malee namoota dhuunfaa lama jidduutti illee miti. Akkuma kunoo kijiba isaan ooban Dabratsiyoonii fi Tsaarqaan Gabratessaa jidduutti rakkinni uumamee jira jedhanii propagaandaa walitti oofan gartee dhalate naqarsa tokko bahe waraanni akka gaariitti deemaa jira. Rakkoon qabu Gujii keessa, Boorana keessa, Baalee keessa, Arsii keessa, Harargee keessa, Shawaa keessa, Giddugala Finfinnee, Burraayyuu, Sabbataa, Laga Xaafoo, Jimma keessa akka gaariitti deemaa jira qabsoon. Wallagga Lachuu keessa akka gaariitti deemaa jira qabsoon. Ilubbaa Boor keessa qabsoon waraanni bilisummaa Oromoo akka gaariitti istiraateejiidhaan qabsaa jira.
استرق أبصوت كانوا دلوقتي كنا كيسة تقريبا بين ندور بابا برا تيجي ده نترى رلالا تقولني هات نبي كيسة تيجرو سبا ساني بيلا راباسا جرا ركور راباسا جرا سبا ساني تنا نبتة جرا سبا ساني تقولي ما كفلا جرا كان أرجع جرا يجو وقالوا هات أفراد نقول سيتا داولة كلام هولي ديمو مورا أبصو أورومودا إلا فيسو يوجد بسمالي ورونيك أبصوت أورومودا هيون أورومودا سبونتوني إلمان أورومو كابو بيجالا جون كبيجا كيسي جون كابو هندو شرابي شربي بالسجنان أوف سلتي بريتشي بيك ورانا بلسوما أورومو كيستي كوكورميس أكا أمموف كوكورميس إلالشا أبدي كتنان هميلين إسان كابو أممي ورانا أكا بيتي ناوف duraan pilaaniin jalamaa ture waraana kana gollichi jumlaan fuudhee cinaa tokko as rakkabu gaafa samileen waraana lixalleen cira waraanni takka booji'amnaan yookaan ammoo rakkoon takka uumamnaan hin dhaabbatu talla qurucaa ta'a jechuudha talla qurucaan beekanii Abiy Ahmed waraanni Itoophiyaa takka harka kennachuu galee kuma meeqa 40 kenne 40 harkuma kennachaa deema jechuudha ima ol fee ta'e hin kennata waraana keessatti rakkoon uumamuu qabu rakkoon keessattuu disipiliin saayikoolojii ilaalcha waan hunduu eeggamuufii qaba waraana fi uummanni tokko miti waraanni saayikoolojiin isaa akka malee eeggamuu qaba kunuunfamuu qaba disipiliiniin isaa saayikoolojiin isaa ilaalchi isaa hubannoon isaa wanni hunduu kun ilaalamee yaada keessa galee waraana taata gaafa waraana taatu ammoo rakkinni tokko yoo uumame daranuu rakkina dabalataa uumaa rakkoon daddabalamaa deemaa abdii kutachuun qabsoon bibbittinnaa'uun faffaca'uun akkasitti dhufe bara 1991 santu nu muudate an xiqqaa ta'e beeka an dhalataa baalee hin jirre gaafa mooraa waraanni guddaan Oromoo leencoofaan as rakkabanii kaampitti raran waraanni bilaa ka ala jirullee koondekshiniin hin qabu gargaarsa hin qabu gammoojjida o'a nyaata beela ummanni illee naga tokko si gargaara achi booda siifata Oromoon beeknanii Oromoon beeknami waraanni maal ta'e dhufeetu harka kennate waraana 3,000 ol kan beeku harka kennate jechuudha gara deeman dhufanii taaddisoo fudhatan biqilaa guyyoota afaan I think achi turan artistii Phagan Furee faan gaara keessa turan achi turan mormorfaan achi turan jaallan bebbeekamoo gootota ilmaan Harargee Boorana Gujii meeqatu ture kumaataman kan lakkaa'amu kan siimu kan magaalaa takkaa qofaa beekama waraanni hidhannoo guutuu wajjin mootummaatti harka kennate kumaataman lakkaa'ama waliin soomnu dhugaa walitti himna ka'umsi isaa maali waraana mooratti naqametu hamilee isaanii cabse saayikoolojii isaanii tuqe abdii daban caasaan hundi adda cite kun biyyaa baqate kun biyyaa bahe eessan boole eessan jibuutiin eessan sumaalee eessan nu eessa jira gidduu kana garam deemna rakkoon akkasii ammallee deebi'ee akka uumamuuf tooftaa biltsiginnaan keettee turte garuu harkaa fashalaa shirrisu fashalootti akka sabatti akka uummatatti gammaduu qabna malee amelee nuti qabuu qabu daranuu mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo jabaachaa qulqullaawaa qaliilaa deemti jechuudha. Saayikoolojii waraanaa akkuma reeffi isinitti beesan wanni bara 1991 ta'e sun ammallee akka ta'uuf tooftaan kaa'amee ture. Maal qabsoo injifannoo bara 1991 illee Oromoo fidee Tigiree fudhatanii kabaraan illee qeerroo fidee jarri fudhatanii ka ammallee alatti ta'ee qabsoo fiduu kana hajjaa gochuudhaaf caasaan araarsoo biqilaa waan warri hiltan godhan waan taphaatii miti. Kanaaf dhumarratti ammallee dhaamsi an dubbadhu maali? Dhaamsatti ammallee waraana bilisummaa Oromootiif qabsaa'ota Oromoo birannaa ga'a. Jaal gollichi deengallee ammallee miseensota isaa warra mistirii wajjin dalagu jira. Eessa? Waraana bilisummaa Oromoo keessa. Ammallee jiran eegala gujii keessa jiran waba wajjin loojik taatii yaadameesi. Araarsoo biqilaa fa'aa isa dhiifatanii turan. Isa wajjin ammoo namoota hedduu dhiifatanii jiran. Harriin ammoo warrootuma caasaa mataa isaa achi keessa jaalatee qaba waraana bilisummaa Oromoo keessa. Kanaaf ammallee waraanni bilisummaa Oromoo gingilfamuu qaba. Tokko
tokko gingilchatini gingilfamuu qaban malee qalilu qaba caasaa isaan achi dhiisan warroota humna hin qabne jirala humna horachuudhaaf waraan magaalaa keessatti dabballee horachuudhaaf faabirikeet gochuudhaaf warroota morma isaanii mataa qaqqabsatanii odeeffannoo kennaa isaa wajjin dalagantu jira ammallee na dhageeffadhaa sinitti himaan warroota miseensota deeggartoota ilaalcha jalgollicha dheengee qaban waraana bilisummaa Oromoo keessa hin jirani een jiran naamana edanallee hin jiran kanaaf caasaan tikaa waraana bilisummaa Oromootii fi qorattoonni jechuun ammallee gimgama waraanni bari qoratamaa bara gimgama hamaa godhuu qabdan gimgamaa gootanii qorattanii tokko tokkoon ilaalcha isaanii laaltanii jala bu'uudhaan tokko tokkoon jalatti shan jalatti hiriirsitanii akka isaan gara takka jechuun wal shakkuu walirratti walala oofu son taane akkaataa qabsootan akka waraanni caasaa waraanni itti jaramu beekanii mire isinitti himu akka wal galuun hin jiraanneef yoo akka galuu barbaadu taate gali karaan balaa haa galuu haadhasatti gaafa inni galu ammoo kumaatamaan dhibbaatamootaan itti dabalaman kanaaf ammallee caasaan mooraan diinaa ka waraana bilisummaa Oromoo mooraa qabsoo Oromoo keessa jira kanniin ammallee nu qorachuu qabdan qulqulleessuu qabdan bakka kamittu naannoo kamittu abbaa kamu abbaa fedheman ta'an qoratamuu qaba jalmarroon mataa isaa qoratamuu qaba jalmarroon mataan isaa qoratamuu qaba eega qabsoo jirraami maqaa miti bar qabsoon hogganaadhaa miti hogganaan kee qoratinatiin yoo gammaggamin qabsoon hin jiru saahibi borganaa fuudhee yaasirka ba'a kanaaf of eeggachaa sirbuun bareeda of eeggachaa sirbaa of eeggachaa qabsaa of cinaa mil'achaa laalaa eenyutu eessa oola eenyu wajjin konnekshinii qaba tokko tokkoon isaa yeroo ammaa kana telefoona hunduu hin qaba bakka ati jirtu lookeeshinii ati jirtu lookeeshinii ati halkan bultuu raftu waliin qabamtee yoo kennan achuma si marsan jechuudha of eeggachaa caasaa keessan qulqulleeffachaa mooraa Oromoo qulqulleessaa deemuu qabdan dhaamsa jedhu dhumarratti isinii dabarsaa haasawaa kiyya kana keessaa walduu akka hubattan abdii guddaan qabaa kaarraaf jedhe kaarraaf qopheesse asumarratti raawwadhaa kanaaf mooraa qabsoo Oromoo daranuu jabaachaa deemti illaafattu isinii jechuu barbaadaa kanaaf jettanii akka abdiin kutannaan isinitti dhagamne illee isinitti dhagamne yookaan immoo propagaandaa tooftaa jalgollichi dheengee galeef guyyaa lama sadii amma wacaa jirti taa'ee danda'a fi bilisiginnaa fi kaabinee jechuudha abbaan fedhaa wacuu wacaaf bakka qabaatina nu mul'ata qabna ijarraan liibsatina liib jennaan ija si dura dhaabamsiiste bilisiginnaa ija liibsatina ija banadhaati akkana taati eega bakka mul'ata kee bilisummaa achitti agartu kana yoo dunuufatte si jalaa fuuti jedhe kanaaf ija dunuufatina bakka jirtanii dammaqinaan tokkummaa Oromoo jabeessaa wal jaallachaa wal kabajaa deema isin jechuu barbaada kanarratti bal'inaan dabalataan yeroo biraa kan walitti dhufnu ta'a karraaf jedhe asumarratti goolabaa kanaaf waan dhageeffattaniif waan hordoftaniif anis galatoomaa isin jechuu barbaada wanni dhufeef haga tokko hubannoo walii kennuuf yaada sheer walii godhuudhaaf kun ammoo dirqama Oromummaa nutti laati fi dirqama qabsaa'onni Oromoodhaa nutti dabarsan jechuudha kana isin jechuu barbaada Oromoon gootota hedduu kumaatamaa qabdi gantoota isin qabdi kun ammoo Oromoo qofa keessatti osoo hin taane bakka hunda jira biyyootuma adii kanallee dhuftanii jira Eeshiyaa keessallee deemaa jira addunyaa kana cufarra jira garuu sabni irra baay'een irra guddaan miidhama keessa jira miidhama keenya kana akka sabatti walumaan argaa jirra akka sabatti waloon waliin qabsoofne as genne ammallee waloodhaan waliin qabsaafne qabsoo tana fiixaan baasuu qabnaa fullaasuu qabna duratti jechuudha injifannoo kenna galmaan ni geenna dhiigni qeerroo kaleessaa sun dhiiga saree ta'ee akka nafneef bakka jirtanii wal ollachiisuu wal amalchiisuu hamilee walitti horuu waan hamilee wal tuqaa dubbachuuf haasoo sun taane fakkeenya saboota biraayyuu fudhachuu dhiifne
akkanummaanu akkuma qeeroo lik inde qeeroo akka jedhani fakkeenya namaa ta'aa turre sanitti hardhallee qabsoo plan B dhaaf fakkeenya saba biraatiif saba lammoota biraatiif addunyaadhaaf Afrikaadhaaf haala ta'uu dandeenyu irratti waliin wal gorsuu wal kakaasuu wal onnachiisuu wal amalchiisuu danda'uudha qabnaa isin jechuu barbaada bakka jirtanii wal jaara saba jaaramitu galma gahaa shan jaajaan kudhan bakka jirtanii biyya alaa kana biyya keessatti bakka kamu wal jaartanii wal quba qabaachuun waa'ee qabsoo shir aydaa walii godhuu walii haasa'uun yaada burqisiisuu maddisiisuu tooftaalee istiraatejii tarsiimolee garagaraa kana baasanii yaada kana shir walii gochaa deemuun baay'ee barbaachisaa isin jechuu barbaada. Karraaf jedha sumarra golaba nagaa keessa na jiraadhaa galatooma.